Namtichi kun si seensaa kanaaf. Saantu saa meeqa? Gana dhamsaa. Saa akkam? Saa sagalii bar. Saa duboo. Saa laali maal? Maal godhuu qaba? Hayra figaa. Gana dhamsaa. Halkan ta'a bulte ganama rafaa oolta? Hay dhiira barat. Xiqqoo hafee mi bakka. Halkan rafi kana ganama deemi akka dhiira dalagi deemi. Deem bakka. Saa jaamar saa sagalee har. Hin dhufaa. Eenyu dubbisu jirta? Faamiliin dubbisaa. Faamiliin ati qofa dubbistu kam kennin Maal dubbisaa? egaa? Ay faamiliin dubbisu maali? Ana Aboo qofa dubbisaa. Kee gadi gaa bakka maal? Tun faamiliidha. Faamiliidha. Sabriinaan guyyaa dubbistu maalat? Faamilii tiyyaa sitti himu jiraame kee yaa. Azaana dura dhagoo jirtaa miti nan tuqin harkaanan. Nan tuqin. Kee gadi gaa ammaan tana. Kee kee. Maaliif sinisa? Ay qaaliin kiyyan ta'u. Hay qaalii harka maali harkaan Ati ati rabbi rabtu an hin rafu. Hay halkan guutu taa'aa oolta. Saa boodaa. Achi harkaan hojii tanan tuqin harkaanan. Maaliif sitti hina? Kola tuqin haadha tumiga. Laajjis manneen ogguun Siintuma akkamitti sitti hima? Ganaa dawwalee warratti hima ammaan tana. Qaalii biyya godhu sittee miti. Innaa silkiin harkaa buutee darbitaa'u. Wallaahi ganaa si tumuu ta'a. Yoomi si tuqe halkan sa'a kana dhuftee na rabbishtaa dhuftee. Maal jechuudha? Guyyuu akkanuma galgala irra guyyuu dhaluma dubbisaa jirti. Sa'a kana bar gandi rafee jira bar hanga sa'a kana maaltu si iyyisiisa? Ayyoon taa'e mirga hin qabu maali? Raftee na yaamuu suutaan dhuftee na yaamta. Wayii sabriinuma dubbisa galgaluu dooraa 150. Leetti teetti. Way, eenyu sa'a tanaan dawwale? Bismillah. Hello, maaltu maal ta'e inta sa'a tanaan? Maal taatee miti waan hin taane hin jiru. Salaata subii tanaan guyyuu na tuma guyyuu na tuma mucaa kana jala nan dhiisinaan beelaan du'e mana kana keessatti dooraa 550 eeggata uloo gabbee hin dalagatu halkan taa'atuma oola gara marrafa. Qoy maaliin ta'e jee sa'a tanaan mana tuma jetta? Maal gooteeti? Akkanuma lafaa ka'ee moo? Beelaan mana keessatti du'e hin dalagatu. Yoo inni jiru tanaaf hin yaadne bultii teessaniif hin yaadne ati qofti hin yaaddee maal goota? Itti dhiisii maaltu ulee si fudhachiisa hoggayyuu? Murtii takka irra gahiin sin jebar murtii takka irra gahaayyoo. Galgalaa ganama harree hin taane ati. Hayyeen hin dhufamee ganamaan dhufee si ilaala. Hayyee. Maal namni akkanaa? Namni murtii hin qabne. Hay faxar. Hay faxar. Faxaru boo boodaan faxara ammaan rafee misa. Hay faxar itti hojii faxaree rafa. Aboorra inni rafaan adii sigaa maali deem kaa boodaan faxaraa hayyee. Hogguu yaa'iidhaati. Maaliif yaa'ii isaan maan tan amma gachiisnee miti yaa'ii edaaf yaa'ii nu gooteen maali? Gasaa meeqa rafu jirta? Ammaan gachiisee miti booda bakka boodaan gaa. Tiraafin dubbiidha. Faxaree amma quufaan qaba hayyee. Nyaata dhaabnes kadhanna. Quufaan ana dhiistu gaa ammaan tana. Hayi wayi maal? Na hojii wal loluu feeta bakka adeem gaana raayee bakka hin rafaa xiqqoo rafeetiin deebi'ee Guyyuu nyaadha. yaa'iin maalet? Ee bakka Nyaata yaa'i gabba yaa'i dalagi yaa'i. hin danda'u bakka ayyee ni rafa hirriba kiyyaan nama waan takka hin danda'u na dhiisi bakka adeem rafuu. Guyya maalet? Jaarsa akkamii jaarsa kana? Maal maal si galchanii bakka rafee maal naa si Dadhabee wallaahi. maal na dadhabde? Jaarsa kun ta'uu booda. Si aboo si dadhabee anuu deem bakka raatii yaan danda'a ish akka rafuurra naa wayya deem maaliin jee aboo na darartee micoontu wallaahi ah. Way waa jiruudha. Guyyuu na tumu maal godhu? Osoo umriin hin gahin dulloomne danda'u nasasa. Hello. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Guyyuu yaa'u maan sitti mammaa hiraaruma. Nama inni hiraarra itti baafadhu hin qabu yaa obboleettii maaliin taammaan. Faxaraa kai yaa'i mucaan. Rafi yaa'i kan yaa'i nama hin dalagne hin dalagu doolaara 150n tanatti amanee ka obboleessin namni biyya alaa jiru kun dhukkubsatee duu jiraa miidhiitti gabbaatee hin dalagne akkam. Guyyuu natuma amma isa na tumuuf na fiiga amma hirriiba irraa ka'ee. Harkuma isatti hin du'a ammaan. Bultii akkana hin fedhu bultiin akkana irraa hafu. Duraallee jaalalatti na naqee amma hin jirtu wanni san hundinuu kiyyaan bineensa kun bineensa hojii mana keessa jiraachuu hin danda'an. Amma booda na fixu na ajjeesu malee waan takka hin hafneef. Hay faxara kai na tum. Galgala rafi na tum. Hay dalagi na awwayi maal. Doraa dhibba kizee kiraa kafale 50 yoo raashin natti bite maaliin nyaadha duubaan. Bakka an amma muradheetiin jira hin fedhu wallahi bultii tan keessaa ba'uun barbaada hin fedhu hin jiru akkana hin barbaadu. Kuwwa dhiiraamtu kun nadhuma mana jira. Gaastiriik na fixe uqqadhee du'ee maal namaa hin fakkaadhu argisee deemu. Hay. Hayyee. Taatee hayyee. Umrii tiya malee maal na fixaan? An nama gabbayee dalagatee of danda'u. Mana keessa harka wal maranneetti teenyeetti waan waan sireerra rafa harka isaa eeggachaa oolla. Seen. Seena. Way. Salaam alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maal mataa irra wanta kaayyatee teessa ofirraa akkana godhimee maal amriin? Mee dhiisi. Maal guyyuu yaa'iin teessan tun? Unoo umrii tanaan unoo akka namni na nyaatee na fixe unoo mana keessa jira. Raf halkan saa 9 aga subii taa'ee dhalaa dubbisa. Faamiliin dubbisaa jira. Silkii gizee irraa fuudhe Sabriinaa dubbisa. Halkuu Sabriinuma dubbisa inni ka'ii deemi rafiin na tuma. Amma subii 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 na tuma subii alkuu na tuma inni galgala. Ganama koota amma faxarii jennaan na fiiga maal inni akkana kun bultiidha. Yaa'iin tee dhumtu ati galgalaa ganama yaa'uma himatta yaa'uma himatta maal akka inni? An amma muradhee bultii tana hin danda'u wallahi. Gumee kan si fuudhee gumee kanuma deemta. Hin deebi'u amma muradhee hin deebi'u mana kanatti. Anatti akka hin dhufne mucaan kun ammas. Wayi usaa baasa maaliin ta'ee jaanni maaliin dhabee jaa. Maalitiin beeka bakka bas argate gaa dhiirti dhiirumaa miti gaa. Takka taa mana kanatti taan alaa alaa barbaada taa. Bismillaahi. Ati amma sheexaana ofirraa naali taa'i mee. Mee inni Gubachuun eessa jira? an an aaduma kiyya naaf haa kennu naa gaafadhu. Wayi baasa qaba inni maal amriin akkanaa tun. Dhala akkamii namni arge maal lafaa na fuudhe inni. Bakar. Bakar. Tol deemee kaasu kun waan si dhaga'u miti. Bakar. Bakar isaa godhu. Kootu mee anaa bar I know. fatiyaadha. Ammumaan tanaan dhufe. Gisee nama arga hunda utaalee nama akka nama nagaatti. Fatiyaa akkam nagaa? Nagayaami bakar. Gaafadhu Fayyaa alhamdulillah. Kan amma kaane. Amma kaatani. Za'aan kuttee bar. Ee saa amma fataraaf illee kanuma kaane. Wayyaa'ummaan teessan ta galgalaa ganama yaa'iin gootantummaan yaa Bakar. No yeroo hunda kayii minaamin ta'e an taa'u jira namaan dubbisaan ja'ani isin bakka kootuu minaamin jette. Kunoo dhalaa dubbisee ittii miti. Nam takka dubbisaa hin jiru. Akkam? Faamilumaan dubbisaa jira. Faamiliin galgala silkii teessan fidi gaa bas. Silkii tiyya faamilii bikka biraa Proof jiran. godhi gaa silkii Isaanumaan fidi. dubbisaa jira. Yeroo hunda akkasuma dhuftee silkii kaan Faamilii harkaa galgala deebitee isaa kudhanii dubbisan eessa jira isa? na harkaa. Fatiyaa dhugaa rabbi du'u yaa ati silkii sanaa fitu gaa sin Asiin garsiisa. beekta amala sii deemu beektu numa lolti. Amala maalii narraa beekta? Amala sii numa beekta numa lolti loluun. Sanaddaayee abbaa feeti dubbisi harka mana fudhatte. Amma bakka San naa Fatiyaan gaafadhu. jidduu jirti Fatiyaan nu jidduu Amma na jira. dhagee. Nama jidduu waan takka sin barbaadu. Goyyuu Akka waluma kana fita. loltan waluma deebitan. Micoon tun soggoyyuu numa sokkitu waluma deebitan. Namni yoo wajji jiraachuu dadhabees nagayaan adda deema. Galgala za'a sagalii ni tumta. Amma ka'ii nyaadhu jettee ni nyaata irrattis nyaatuma keetiif gizee isa kaasanis ni tumta. Maal jechuu dhiira biraa dhabde moo maali roorroon dilli tun kaa akkanatti itti gootu ati? Akkasii miti rafi sa'aan an dhufe rafuun qaba yeroon ifiin sa'a ani hirribna qabee rafa ammas gizee hirribna hin qabne Haa ijaartii teeti moo akkam koon rafi gizee siin jette isiin tun fedhii sirraa hin qabdu ijaartiidhaami ati isiirraa fedhii hin qabdu hay Maaliif kai qabdi? haa rafnu za'aa 9 guutuu za'aa 10 guutuu gizee silkuma qabatte faamiliin tee biyya jirti Itoophiyaa jirani obboleessi kee dalaga qaba maali dilli kun guutuun Yaa Roorroon ijoolleen dila isaa kanaa jira maal? waan biraa ani waan biraa yaadee hin beeku sirra takkaa waan biraatis yaadee hin beeku so kun kana. Amma wanta akkas Lakki gaafadhu. lakki lakki amma ati hin Takka. dubbatin dhiisi ati usati amma na dhaga'i naa siima Haadhuma obboleessi naa keessan fannoon. obboleessi keessan galgalaa galama akkanumatti taa'i bulii 150n inni isin ergu kana masruufaa mana kiraa kafalanii Raashina bitanii fedhii jaartiitiif waan jaartiin feetu bitanii 150 gi'a. Dalagduu dha malee jaartii yoo miti waan. Maal naa kennit? Maal naa kennit an dalagduu dha. Karaa kafale. Karaan hin kafala nyaata baasutti hin jira. Raashina siin hin kafala. Nyaata baasutti hin jiraamte namni nyaata qofa hin fedhu obboleessa kiyya dibataa jira dhiqataa Mana jira, kan nyaata saafuna dhabe. jira. Namni waan meeqa fedha ati ammallee ilma xiqqashaadha ilaa yoomii harka obboleessa keetii. No, Gabbaatee dalagattee maal qabda? Deemu jirra waan ta'eef. Humna guddaa qabda yoo gabbaatee dalagattee hasiin keenya hundaa dalagataa maal qaba? No, dalagaatti jirra ammaan tana. Dalagaa mee maal dalagu jirta? Arafne kaan egaa amma dalagaan tana. Tanumaa dalagaan. Hin qaafatu harkiyyaan kun. Akkas taanaan itti qopheeffadhu. Amma ta'a kaa Kabajaan qabdu. Amma dubbiin tun ilaala ani hin barbaadu. Fatii maaliif lolta ree? Na Maaliif dhageessiif hima. Ani deemi mucaan tun numa deemti numa deebiti. Numa deemti numa deebiti miti. Amma dubbiin teessan ulfaattee jirti. Maaltu ulfeessee Aanaa kee ammaan tana? yaammadhu nama sirraa aanaa kee fira kee yaammadhu lammii ta'e kootu jaartii ta'e arra booda ani yaa'ii fi maarree dhagoon barbaadu bakka tun terraa miidhu. Haadha kiyyaa kana jiin. Lakki nama isaa haa yaammatu dura. Nama sama haadha kiyyaa kana danda'a. Deemtanii duba? Awaa deemanii hoo. Boo deemaa waan dadhabee siyu dadhabee yaa'ii siitu dadhabee galgala galgala yaa'ii ganama yaa'ii horra fi hoofa xarii minaamin awaan danda'uwan maal isa dhaqqabuu akka kana dawwaladhaa utiyyaa tiyya takkatti. Hafuuraa baafadhee uff cinquma siitu. Hello. Oobii beekam nagaa. Numa jirta? Arra kaa ifi wayin sii maame wayin sii maame tuskaa. Garaanuu na qabbanaa'e. Tiyyaan ni deemtellee bargaa. Deemtee obboleettiin sii dhuftee nallee naan lololtee fuutee kutteen amma. Amma bara amma jennaan. Eessa jirta hoo? Bakka yoom dhufta hoggaare? Aboo deemanii ganaa maal minaaman akkana haasofti bara mucoon akkana haasofti an ganama rafii minaaman hayi santu jira yaa amma isa tare dhufuu sii mijata amma naan jira manaan taa'u jira aboo rahaan qaba ammaan tana ofirraa hin ta'a aboo maal gana hayi haa deemtu waan naan jettu laala kaa obboleettii sii mee nin dawwalaaf booda ee fatiyaa dhufee fatii dhufee qote. Saa yee bakka dhufee bakka sii dawwalaa yee booda. Hayyee hayyee. Ciao hayyee. Bye. Har'a beebii tiyyaa dhufuu jira ayyuun tiyya dhuftee mana birraa tolchee laazimaan har'a fataa jechuu qaba laal narraa deemte taanillee alhamdulillah akkasitti rahaan godha amma kana. Okay maaltu hafee kanatti facaafadha gaaboo mana guutuu dheewu Allah faaja tiiviin kiyyallee kana Ngaa amma soo maaltu hafee dawwaluuf hin qaba baqa dawwalaaf gaa'u. Qoyyoo firaa teessee amma dayitee maal godhuu deemte? Deemeetu waan meeshaa mana sanii fudhate amma booda meeshaan ta'e akka achitti haftu hin barbaadu. Qoy haa xiqqoo obsi haa duba ammuma dheenga duba biraa gabbaatee miti maaliif meeshaa torbaan ta'us haa amma laanna dhagee waan takka Hin qabu. kiyyeeffadhu haa uffanni kiyya siin ta'u. Achuma deemeetti gahu akkasuma fudhadheeti irraa ba'a uffanni mana isaa maaliif naa ta'a? Hin murattu bara amma dheeyxee isa laalumaaf dheeyxa malee waan biraati miti. Wallaahi muradhe hin deemi waan qiyyaa sanitti wallaahi tuu way. Maali hoggaa bakka manallee ofirraa tolchee rahaa godhu jira taa'ee ammaan tana kophaa kiyyaan jira. Hoo eegaa hunoo manaan jira manuma san achuma jira. Hoo bakka hoggusaaf na waan hundaa'u. Nashaata tolfadhu hayyee hoo daf siin eega daqiiqaa meeqa? Hayyee dafi gaa already ta'eeti hayyee maal isa? Aan amma sila uffata keetii isaa inni manguddoo ergatu san booda waan gootu goota. Manguddoo maaliif erga qoy inni? Manguddoo inni ergu maal naa godhe? Haa kiyya na ergu. Uffata kiyya fudhadhee dhufa naaf nama booda waan takka walirraa qabna. Jaarsi kiyyaa miti nama booda maa walirraa qabna? Uffata kiyya fudhadhaan haa kiyya asumatti na hiikuwan. Hayyee mee deem laalluu garraazaa akkana ni yaaddee deem galuma barbaadda duraanuu amala keeti kuni. Deemayyee. Amaluma isiiti galuuf amma gizee xiqqashu torbaan takka ta'e si haate galuudhaaf isarraa muratu. Dantaasii. Dhuftee gaa hayyee. Sen. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Numa jirtaa? Akkamitti? Nagaa. Fayyaa keetii? Fayyaa. Numa jirtaa? Haa yarra waan haaree naa qabda. Hayi kaawoo taa'i mee taa'i mee asiin mee taa'i. Akkami hoo? Nagaa. Numa jirtaa? Fayyaa alhamdulillah. Si yaadee bara. Anaa daran. Hayi. Si harkachuun dadhabee mi zabana. Awa torbee kana biiziin ta'e anilleen biiziin ta'e. Sanumaaf malee waan biraa miti. Amma na shaata ganaa wanni takka hin jiru. Karaan. Ganaa yeroo dhiyoo keessatti waan hunda walirraa xumurraara. Akka ganaa galgalaa ganama na bira jirtutti. Inshaallah. Wanni waa- Ammaa sumaaf jeeti malee ajaruun Wanni si yaachisu hin jiraatin wanni akka duraa munaaman. taate. Dhufteen na bira teessa ganaa wanni biraan jiru. Si akkam goota? Haa ammaa dabree jira waa'een si an amma ganaa dhufaa jira. Ayyee. Deengada dhumatee gaa guyyaa dhiyoo kana. Ayyee. So ati humaatii sanii yaadin sana anaaf fexa akkaan itti fexu anaaf beeka. Fixame jechuudha. Dhumee isaa dhumee waa'ee sanii dhumee jira. Gammadi jiraadhu naan jee. Rahaa godhii ganaa anaa wajji jirtaa oo maal taate hayi. Inni aduboo Nagee alhamdulillah. gandi nagee qabani Fayyaa qaban. faamilii illeen. Alhamdulillah. Nageessu malee. Maali jirtoo? Maal ittiin jira taa'u ittiin jira. Isiidhaan jirti amma? Akkam Isiidhaan. isin jijjiiran isin Mana kee keessa maal dalagdee? nama na bira dhuftee Na hiitee taate feenaa kan ta'e? maal kam jechuudha. Sabriina wal barnoota gaarii. Maal maal wal barnoota akkam? Sabriinu maal kuf gammadiidha? Maal maaltu si gammachiisa ture? Maaliif isin na argite riba? Hoo ati nama osee kan saree. Awoo deem bakka deem. Deem. Moo Sabriinaan ati Sabriinaa miti? Deem maal si galchee ganaa bakka ilmoo namaarraa dhiisii bakka deem. Yaadi dubbitani. Natti ufteemi? Deem. Sabriinaa. Sabriinaa isatti yaate micootee teenya takka taniin galgala wajjaa haasa'u. Namni bilaashitti Sabriinaa maarree hin jiru Sabriinaa ammas nama biraati janaajini. Akkasii miti micoo teenya takkaa ture Sabriinaa ta'e isiin beeytu takkaa jira. Ana na sobuu barbaaddaa isaati. Akkamiin si sobare? Akkamittiin si soba? Si sobuu Sabriinaa siin garta siistarii teenya. Isiin dubbisaa Sabriinaa manaa amante. Haati mana keetti siistariiti. Ay ni beeyti Sabriinaan ijoollee faamilii teenyaati malee waan biraa miti. Waan biraati miti. Ati amma tana dhiisi gaafa kaase. Ati akkamittiin si amana haala kanatti? Amma kan wal amantaa maaltu fide? Nama biraatis amma akkanuma akkuma kiyyaa kan. Na lakki Sabriinaan nama. Ee Sabriinaa sanan taate na agarsiisi. Sabriinaan faamilii teenyaan siin jeeyaa. Natti agarsiisi ofii muukee natti agarsiisi. Simu mee dhaabbadhu haa walii gallaa miti. Dhaabbadhu miti natti agarsiisi. Sabbi maal taate sasaba? Maal taatee natti agarsiisi. Maal rakkate? Ana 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 jiraame Sabriinaa irraa maal direetu? Dhiisi waa'ee Sabriinaa. Waa'ee Sabriinaa dhiisi mee yaadin. Jaartii teetis akkas goote anillee karaa kiyya. Sabriinaa sii seete malee. Sabriinaa barbaada. Awoo maali gaadi? Ee deemtu koo kaamee? Kootu ayyee deem. Amma tunis awoo tunis kutte. Awoo laayituun tun na laayitee miti. Awoo yoon ani sii dhiise wallahi wabillahi anaaf isiidha. Hayyee haa ta'u mee maaltu falame ammaan tan? Maal yaaduun qaba? Saayiba kiyyatu guddoo walee haala kana mijjeessuun qaba malee. Eenyu yoon ani sii ni hiine garuu anumaafis qarqara mana kiyyaa kana haa baatu ammaan tana booda. Jireenya nan laaqu jirti micoon tun akka haala kanaan. Dhuftee maaltu isiin ga'e waa'ee biraa maaltu isii naqe kana keessa maaltu isii galche sabrii minaama maaltu galche kana keessa maalti anaaf diinummaadhaa isiin naa diinaa'u malee ammaale isiin kana hunda na gootee deemteef waa meeqa keessa achi na baaste. Awaan irraa dhiisi.